Warri hamtuu hammeeyse jechuudha dhaabbataas soomanaas warri hammeeyse yajiduuna fiiha alkhaybata wannadaama sheenaadhaa fi hongoodha kitaaba dalagaa isaanii keessatti arkatanii arkanii. عنهما أنه إذا كان يوم العيد الفطر guyyaan ciida fixrii hoggaa ta'u ja'ama Abdallah ilma Abbaas irraa odeeffamee habatat ilmalaa'ikatu fi kulli bal biyya mara keessatti maleeykotaatu bu'aa fayaqifuuna ala afwaahi siraki karaarra afaan karaarra dhaabbatanii yaquuluuna ni jaanii akhrijuu ilaa rabbin kariimin bahaa bahaa gama rabbii arjaa tahe yucxil jaziila guddaa ka isinii kennu wayacfuu anil aziimi dilii guddoo isiniif dhiifama ka godhu bahaa jan faidaa barazuu ilaa musallaahum gara itti bakka itti salaatanitti hoggaa bahan qaala Allahu azza wa jalla rabbiin ol ta'e ni ja'a yaa malaa'ikati yaa maleeykota kiyya maa jazaa'ul ajiiri maali jazaan ajiireedha idaa camila camilahu dalagaa isaa hoggaa dalage maali jaaniiti rabbiitu ja'a maleekota isaati mee jazaan namticha ajiiree ujjiraadhaan ka dalage hoggaa dalage maali fayaquuluuna ni ja'an maleeykonni yaa rabbanaa yaa rabbii keenya wa sayyidanaa an tuwaffihu ajrahu ati ajrii isaa isaa guutuudha ja'an fayaquulu ni ja'a rabbiin ushhidukum yaa malaa'ikati yaa maleeykota kiyya ragaa isin godhe annii qad jacaltu thawaabahum thawaaba isaanii godheetiin jira min siyaamihim soomana isaaniirraa wa qiyaamihim dhaabbata isaaniirraa ridaa'ii jaalala kiyyaan godhee wa maghfiratii araarama kiyyaan godhee wa yaquulu ni ja'a saluunii na kadhadhaa fa wa izzatii jabeenya kiyyaa fi wa jalaalii guddina kiyyaaniin kakadhaa laa tas'aluuni al-yawma arra nan kadhattan shay'an waa takka fi jamcikum walgayii keessan kana keessatti li aakhiratikum aakhiraa keessaniif illaa a'taytukumu isinii kennu malee hin taane jedha waan aakhiraa na gaafattan walgayii kanarratti isinii kennu malee hin taane walaa liduniyaakum duniyaa keessanii waan na kadhattan illaa nadartu lakum isinii ilaalu malee hin taane insarifuu deebi'aa maghfuuran lakum diliin keessan araaramni haala isinii godhameen qad ardaytumunii na jaalachiiftan waradiitu ankum isinirraa jaaladhe jaa rabbiin insarifuu deebi'aa jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala na jaalachiiftan isinirraa jaaladhe jaa قال مورق العجلي فيرجع من المصلى مصلى بكتسرة خرراني ديبيا أقوام أرمي كيوم ولدته أمهاتهم akka guyyaa haati isaanii isaan dhalte diliirraa akkasi deebi'aniiti deebi'anii bakka salaataa kanarraa ja'an. Tanaaf yaa obboleeyyan keenya wanni fitiriitis dubbatame dhageessan fitirii maallaqaa miti waan nyaattu biyya keenya kana kan nyaadhamu ruuzaa fi bishingaadha. Fitirii dirqama ibsa godhamee jira dhiyoo tanaas wanni gartee ammaan tana wanni walii dhaamnu jabeessinee walii dhaamnu waa'ee salaataati. Waa'ee salaataati. Salaata kana haalaan gizee soomanaa masjidni guutamee gizee soomanni bahe salaata warra lafa kaayu warri lafa kaayu warra ka lafa kaayu jira ka shillaajuu jira salaata kana maalummaa salaataa beekuu nu barbaachisaa jechuudha. Hoggaan salaati maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون jechi. Laga jahannamii jira warra salaatuuf. Warri salaatu san kam? Salaata waqtii irraa ka baasanii, salaata irraa ka dagatanii jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا جا ربي سبحانه وتعالى. حديث رسول عليه الصلاة والسلام maal jaanii? Nama salaatu ka salaata shillaaju, yaaboo mee dhagayi, Rabbi subhaanahu wa ta'ala qixaaxa 12n isa qixaaxaa, sadii duniyaa irratti, sadii bakka sakaraataa, sadii qabrii keessa, sadii dirree mahsharaati. Sadeen duniyaadhaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'aa isaa isarraan qeebaluu. Nama kam? Ka salaatu ka salaata shillaaju, ka salaata laaffisuu. Bara mee keessa jirta moo? Mee eessa ati? Warra salaata laaffisu moo warra salaata shillaaju moo warra shillaan jenneef? Laali, qixaaxa 12 du'aa isaa isan du'aa gartee ammaasi saalixtootaa keessaa qoodan qabu, ammaasi dheebotaa ta'aa du'aa, beelawaa ta'aa du'aa. ولو سقي بحار الدنيا jaa Rasuulli, bahara duniyaa kana yoo dhuge abadan dheebuun isarraan baatuu jalla. Ammas hoggaa qabriis janaazaa isaa gallaatan, dachiin tun nama ajaja Rabbii shillaa godhuu fi kashillaan taane adda shillaan gooni adda beekti. Kashillaan jenne kana ni itti gammaddeeti, akka gartee caffee jannataa taatii fi itti gammaddee taqabbalti kashillaan jenne. Kashillaa juukan ammoo arrumaa jetti. Laal, dugda kiyyarra hoggaa deemtu irra jibbamaa namaa taatee jirta, arra garaa kiyya keessa dhufte arrumaa jette. Arrumaan si agarsiisa. Walit deemtee cinaacha lamaan wal dabarsitii jaaniiti ergamaan Rabbii akkana nu agarsiisa. Laal, cinaacha lamaan akkana wal dabarsitee kalee fi somba funyaanii yaafti. Eenyu? Nama salaatu ha salaata shillaaju. Ammaasi isarra maddabamaa jawwichi shujaacul aqraa jaamu, dheerumminni isaa himamuu hin dandayamu, qeensi isaa amna guyyaa tokko deemsisaa jaan ergamaan Rabbii. Hoggaa dhufe akkanumatti qixaaxuun eegalu, balleessaa isaa himaa fi أمرني ربي أن أضربك, akkaan si dha'u Rabbi kiyyaan na ajaje, waan ati salaata subiidhaa qadeessiteef hanga aduun sitti baatutti waan salaata subii qadeessiteef amma subiirraa siin dhawaa, hanga zuurittiin si dhawa jee himeeftiifi. فيضربني دوا ضربة يغوص في الأرض 70 ذراعا جاء الرسول. Dhawinsa dhundhum 70 dachii keessa limsiisaa dhawainsa takkatti. Dhagayimee haya, ni dandeessaa cinqii kan duuba? Salaata hoggaa soomanni bay akkuma hoggaa soomanaatti yoo masjidatti ceete qixaaxa kana jalaa baate. Salaata shanan jam'aa yoo salaatte, atis khadiiraa atis kadhalaa, qixaaxa kana jalaa baatee beekadhu. Akkasuma ammaas guyyaa qiyaamaa Rabbiin fuula isaa isa gurraachomsaa, maleeykonni marti gurraachomina fuulaatiin isa beekanii, يا مضيع حق الله في الدنيا, yaa ka duniyaa irratti haqa Rabbii balleeyse jaaniin maleeykonni marti. كما ضيعت في الدنيا, akka duniyaa irratti haqa Rabbii balleeysite, فأيس اليوم من رحمة الله, arra rahmata Rabbiin agartu, abdii muradhu jaaniilla. Qixaaxa akkanaa qixaaxama namtichi salaata laaffisu ka salaata shillaajuu. Yaaboo, mataa keef jaalattamoo if hin jaalattu? Mi'aaya duuba, hoggaa soomanni bahe salaata shillaa jettee salaata kana fakaayu, atis ati kammoo shillaajuu gartee akkuma feete mataa kee bar. Qixaaxini kuni kanama salaatan salaanneefi miti bar. Ka salaatu ni salaataa bar, shillaa hajuu ka salaata laaffisu qixaaxa kana ka qixaaxamu. Rabbi haa sodaannuti. Masjidni akkuma qixaa fatanaa baatee qixaaxa kana jalaa bahuudhaaf, akka hoggaa gartee soomanaa fardeeffattee sunnaadhaahu ka fardiin ta'in, masjidni afaan gubba guutamee xaharaan afaan gubba guutamu namni kuni. Biyya birootii dhufe moo biyyuma tanaa dhufe? Tanaafi mataa kee if jaalattaami? Qixaaxa kanaa if baasuudhaaf tattaaffii godhuun barbaachisa moo barbaachisaami? Ummanni dhalaadhaa jechuudha kaadimoota gartee marhabaa ja'aati safii sirreeyfadhaa safii sirreeyfadhaa kaadimoota marhabaa ja'a safii sirreeyfadhaa. Tanaaf maashaa Allah alhamdulillah thumma alhamdulillah ilmoo teetiis yaaboo salaata kana bagartee rasuullinuu hidayaa harkaan qabu. Hidayaa sila harka isaatti harka rasuulaa hidayaan jiraatte adeera isaatiif kenna dura laal adeera isaa dura kennaaf adeerri isaa wayii harka ta'een harkanne laal adeera isaa haalaan jaalata sanuu laal. Innaka laa tahdii man ahbabta je'een Rabbiin hoggaa inni cinqame. Bar sii mitii ka nama jaalate qaceelchu sii mitii je'een laal. Walaakinna Allaaha yahdii man yashaa. Anaatu qaceelcha malee namaan fedhee jee laal. Tanaafi ilmoo teenya silaa hidayaan harka keenya jiraatte, qaceelchuun qaceelloon harka keenya silaa jiraatte dura eenyuuf kennina? Ilmoo teenyaaf kennina. Akkana moo akkanaami? Laakiin itti hin aarini ilmoodhaati bakka Rabbiin kennuuf malee hoggaa jallatte salaata kana itti ulfaates firraa du'aama goonaaf malee akkam goona gaa akka goonu gartee haa qaceelchu Rabbi harka keenya hin jirtu. Rabbi haa qaceelchu. Ilmaanis Rabbi nu haa qaceelchu. Rabbi ibaadaa haa qabsiisu. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Bismillah alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Sallallahu alayhi wasallam. Rabbi nu haa qaceelchu. Rabbi ibaadaa haa qabsiisu. Yaa Allah. Ka dhiiraa ka dhalaatis. Ilmaan keenyaas. Ilmaan ummata Muhammadiis. Aboo Rabbi ibaadaa Rabbitti haa urgeessu. Yaa Allah. Rabbi hidayaa nu haa kennu. Isaaniifis Rabbi hidayaa haa kennu. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Amrii keenya hunda Rabbi nu haa laafisu. Jannata nu haa kennu. Azaaba duraa najaa nu haa baasu. Yaa Allah. Amata illee asin nu haa deebisu jenna. Amata illee asin nu haa deebisu jennu. Aboo amataas asitti nu haa deebisu. Yaa Allah. Yaa Allah. Rabbi asin nu haa deebisu. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Siraat irra nagayaan nu haa dabarsu. Siraat irra nagayaan. Yaa Allah. Warra siraat irraa konkolaatu nun godhini. Siraat irra akka hangaasuun nu haa dabarsu. Yaa Allah. Aduu guyyaa qiyaamaa san keessa Rabbi nun dhaabin. Yaa Allah. Gaaddisa arshii jala warra taa'u nu haa godhu. Yaa Allah. Aamiin aamiin. Wasalaamun ala al-mursaliin. Walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Allahumma salli. Allahu Akbar! Allahu Akbar!